Suree kana immoo yaadannoo ta'u maammee Oroo kan Dubaayii keessa jiru isaan haa kennaa yookiin Maahir Dadoo Daalachoo immoo kan Maahir Dadooti nagatti galachoo shantaa kana nan irraanfadhe shantaa yeroo biyyaa dhufu uffatatti naqadhee dhufe kana walla kaloo dhalaa kenna walla kaloo dhalaa kenna iPhone kana reedii adamii kenna footoo isaarra kaa'ama iPhone haaraa dheen gadda ba'eedha 16 reedii adamii naa kenna footoo isaa duddubarra jiraayyuu okay reedii adamitti naa kenna iPhone kana isa jaallata waan akkana bilbila laayivii irraa qabu kana immoo Kaalii Muhammadii kenna bareechaa taphtaa godhaa kanas nama kuma shan yoo maal boo jo'ee eenyutu rakkasee naan du'a koo rakkasiistu nama kuma shan yoo fiddan malee xisximmis hin jedhu chalbii nama kuma tokko irratti ruhii koosii baasuu qaana nama kuma shan fidi chalbii taphtaa godhi ishee godhi nama kuma shan fidi hoolaa du'aara qalamaana seeta boreetti qalamaana seeta kiyyaa jabalii kanaa waan kennamu dhageessanitu kiyyaa jabal obboleessa koo wama akkasii kana jaallataati kan keetti kun si uffadheera guyyaa xumuraatiif kiyyaa jabalitti naa kenna shamizittiin uffataa kana abbaa giddii bira naaf annisaa qaama kootiif qaama isaatti wal madaala wayne chargerii kana amaanaa muddee biraan naagaa birdilibsii wayii qaba birdilibsii san Kaalidoo biraan naagaa nama kuma shan yoo fiddan hojiirra oolcha nama kuma shan yoo finne immoo faaraa mitiyaan nama kuma lamaaf sadii irratti lubbuu darbii kiyya hoomeerree lammanni meeshaa qoddachuuf subhaanallah tiktookii ko eenyu kenna dabaa miliyoona tokko kuma 250 jira miliyoona tokko kuma 300 galuudhaaf utuu si tafe amaanaa Oromoo wannan immoo amaanaa sitti dhaamma dhokka walii galaatti silaatu lubbuun jiru jechuudha follow ko miliyoona lama miti sadii shan kudhantu anunan beeka kootu bayi footaa kee deemi footaa koo nattoli galchana na tokko silaa miliyoona shan jaatu naa malee ataraa gaafan ju'u miliyoona lama naa galchaa irratti hojjedhaati hundi warreen jaallatu warreen jibbisa jechuudha yeroo boossanu viidiyoo boo'ichaa mubee abbaa miskiinaa mubee abbaa hiyyeessaa yeroo jettan please xaba beellamaa bakkeessaa du'a koo miliyoona lama galuu qaba Oromoo miliyoona 60 tiktookii gadi buufatee yeroo jalqabaatiif nama du'ee miliyoona 60 argate naan jedhamuu qaba ishi inni na jibbus inni na jaallatus fooloo naa silaa ta'e qoy silaan du'e geema tokkon taphadha waan qabdan qusatina silaan du'e Mubarak Musamma Habibi Galbi wanda matu kabda ande mara es user mato gemi tumurati waan qabdan qusatina tap goda malanno esadem tamu bende malanno yalanta manoran nujlem wanda matu da madu fun kena bochi tande be se gala fa balise afa jesu fi mu no wallahi mu yana jesi konna qotta difte lafa konna lafa laami yo yana jesi balla minanje Waktu maju, oh dah mikir, jille wala bakaya, malah kene fati ala. Oke. Oke mal jocho da mani mo majez na mo belubu. Ala ke tidak kami foto sekali syukur, itu kami bu. Wallahi umat rata sih kene ke, umat rata yondu
Fatihaadhaa teeppii. Kennaa kennikaa waan wallaahi. Akkaawuntii kee keessa waan jiru naa kenni kana naa kennini minno reediyoo anu mana keessaa qabaa bibi. Mubees moo dhugumaaf ajjeesuu fi adaraa bin ajjeesii mubee qoba Allah uyyoo. Osaasti fakkaachuu danda'a. Wallaahi mubee sirraata argitee maal jechuudha mubee. Ayidi intala kana baankii maallaqa wal waa'een Fatihaa. Nasritti naa kenna. Nasritti asii kennaa paaswordii isaa immoo mesenjera keerratti asii barreessa. No. Qoy messengerri yeroodhaaf hin jiru intin irratti naa barreessi. Telegiraamii irratti lubbu. No, WhatsApp irratti telegiraamiin kun ammaa qabee ka'e update gochuudha. Sadansaa sii kennu baankii adda addaati. Baankii kam? Inni bareedaan cuboon isa kana. Isa kana wayya. Isa bareedaa wayyamanii. Mubeen suma dhugumaa eenyutu aarsee mubeen deemaa jiraaree. Wayyee bareeda. Saati isa dhumaatiiti. Godhii siyaansi malee naan ta'u jiruun kun yaa mubaarak musammaan deemin. Marranii alaqsaan mubee wallaa bin ajjeesiin mubee koo. Waan shakkalatte kottu natti xuruursi ka mubee koo duraatu hin deemin dura. Waan shakkalatte natti xuruursi dura. Waan shakkalatte dura natti xuruursi ba'alla. Fidaa hawwisaati moo qarbu namicha toolaa hatee. Kana bira nama duraanii dhibba sadii ture dabalaa akka silaa kuma tokko naa fidaa. Wayyaaneen gaafa biyya qabattu namichi tokko oolaa hate. Adda ansaaf tashakam jettee naan ol fuudhee walicha baate. Achumaan seera bara wayyaaneen dufsanatti leeba namni dabalaa deemi namichi ashaqee ni hattu. Tokko taphannaa geemii tokko kan akiraa massanaabachaa kee deemti. Leeba dala deemi. Booddee qabbanaa namni dadhabaa sagaleen dadhabaa irraa harcaa dhufee namni irraa qannasi tasa irraa harcee oolicha fuudhee dub godhe. Ansaa nan yidi maqaa jedhe. Uwwiftanii leebaadhaan jedhaa siin nageessanii uummata waamaati isaati mana seeraatiin nagaa. Kanaafuu isaa ofii jedhamu. Warri na jibbitan. Warri na jibbitan isheen godhaa kuma shan fiddanii ennaan isin. Okay. Qabattoo tokko tafe. Dhiifama. Yenee fiqir yenee my love. Qabattoo kana. Qabattoo kana. Yaa maa badii. Maqaasiin shamarree wayitii naa kenna. Gaafa boossu atis viidiyoo itti waraabiiti. Mubees ma dhugumaa of ajjeesuu yoo barbaaddeen akkaataa of ajjeestuun sitti hima. La hawla wala quwwata illa billah. Ijoollee taaf godha. Wallaahi namatti nimi nama baay'eetti nimi namni sharriidha wallaahi mubee akkaataa of ajjeestu sin dhiisan beektaa? Namatti nimi. Okkadhuuti qoricha isaa anasii hima. Dhuguma yaaltee deebitee miti ati? Deebi. Okay. Eessa deemta seete namni miqqanyaadha. Anuu silaam namanna deebisee malee silaan deebi'u maal goota seetee mubeekoo fooqii ona deemta fooqii reef ijaaramaa jiru yoo Dubaayin keessa jiraate. Sigalee namni tokko irra hin jiru kazaan inni akka jiruun babanaa yoo ta'e 13ffaa hanga 13ffaa 14 jira miti biyya san. Kaza waan qabdu waan qabduudhaan mattee kaate achuma akka nama sireerraa utaalaa jirurra gadi utaalta waa tokko hin taatu. Namni itti gaafamu hin jiru. Namni hin jiru. Namni qabamu hin jiru. Iskixxaarraan hin jiru. Hanga duutee qabaramu abaaboo sadii kennaa gaa'is galatoomi teenkii wabiibti. Iskixxaarraan hin jiru waan takka hin jiru si galee akkasii jechuudha. Isan moga dallaalonni ne jibban danuu jiru jala jedhama ka triple guys dallaalonni no akka onirraa of darbite dura viidiyoo waraabii onecha bakka jirtu chaao jedhiti
lafa kaaya achuma bakka atu fooqii si wajjin buunaan argamu silkichi achuma keessa bilbila poolisiin gizee dhufu bilbila banee ilaalaa ofin ajjeese itti ragaa baatee duudhuudha malee eessa skixxarraa mani gaban. Family taatan godhanu geema xumuraa keessaan kokkana ta'e hin deemu. Awwaanuma shakkabate dhufee naa kenne natti tola. Dhiiseera deemaa kan hojii keessatti. Dhiiseera cancel I cancelled you nannisi dhiiseera kanas. Dhibba shanii na geggeessuufi. Leencaan si agaggeessan. Leencaan na geggeessu seeman. Dhiiseera ammatu. Hin deemu. Ajaa'iba. Ma deemuun burqii miti bar. Maa himuu barbaachise mubee namni of ajjeesuuf namatti himu bar. Himuu balleesse? Himuu baay'ee balleessite. Inni mamu namatti. Dhiiseera bakka. Gorsituun koo. Waan ati taatu kana taana jedhanii bar miqqanyummaadha sirraa fudhatu bar si hambisuu bar miqqanyummaa bar ilmi namaa miqqanyummaa isaa. Baay'eetti. Madam jirti laayibii irra guys. Madam Idris jirti natti maami. Madam Idris jirti. Qofa guys taftab godhame. Bareedduu kakkaati immoo. Yaa Rabbi yoonoo jibbellee miskiinota na eeggatan hedduutu jiru. Yoom wal argina mubee. Yoom wagastii keerra qalma. Suma wal argine kan jedhan dhiira kan morma keessa kaampaaniidhaa dhufee akka tokko fayyadu taara argee tokko. Wallaahi wa billaahi bakka meedii kaalatti argine. As keessa viidiyoo cinaa eegaa sheer naa godhaa. TikTok irratti waraabbate as jala galee dhungate yaa Rabbi jedhe du'aa koo keessaa tokko si qeebalameera naan jedhe as keessa dhungate viidiyoo sheer godhama yoo sheer naa godhaa yoo inni gadhiifate ajaa'iba nama kanaan qaba gati ta'e Idris jiru okay abdisha astaghfirullah yaa toobadhu mubee ورب الكعبة توبت جتكي كن تك سي بري فميجرا موسيقى أبشر يا أمي استغفر الله يا رب العالمين يا رب العالمين أنا مسبقة بتندي مجرته وبياتي قالي دا براتي الدنيا كان الرتي لفا كان الرتي كا إثيوبيا تكبر باتشس تنبيتو كما سماه قفلالي والله لبونا مميك أورار تابر ربي قد Atiin qosaa kana yuqosu qabu. Eebbii uummataa miskiinaa kan naga qabaaru namni hadhan argine namicha tokko dhufee joo hin godhe beektaa makii faslii alabaatee taa'ee taphataarra. Yaa Rabbii koo Rabbii na qaba jedheenna namichi tokko assalaamu alaikum jedha maqaan isaa bakka hundatti laayibboolii namaa kan guutuu isa. Soomaaliyaa ta'uu Araba wayiiti liiveelii 44. Assalaamu alaikum welkaam jennaan 57 kuma minaamin puushina godhee na gammachiisee. Rabbi qaba jechuudha. Rabbiin bir ana takka Somaalee na taphachiisa. Somaalee Toophii na fudhachiisa jira man. Somaalee Toophii na fudhachiisa jira. Taphadhu naa jedhe ture. Maashaa. Rabbiin biraa kan koo inaafamee danda'amu. Ummata qulfii kunkii dandoo leetanii gammadanii warri gammadan baga naatanii nama jiraachuu danuu qaba wallaahi. Nama jiraachuun koo dirqamaa danuu qaba. Nama isaaf jiraachuun koo dirqamaa hedduu qaba. نال شغلك نجيبتي مالنا قوتا سيجاره متاكي كيساتي مانا كيرا كمالا ما بيبادول با بري كما ديبادو كو سودومو مفتمكا بالا دجراتو تولا متاكي كيسا جرات سار تام نجيبتي تولا متاكي كيسا دي مارا خت زراني متاكي كيسا كاتي مالا باقي دينا قوتا متاكي كيسا تولا دي ما لا الا جي سار متاكي كيسا يونا جالنا كدو بيسا پتا يونا جيبتي मता के सब लाश गिराता है नम मन मन जाके सब थोड़ा गिराता है खबले गिराता है समूरा बिजी करने के समाज की सीधा अन्न मत को समूह के संग को करे नमन जीपू तो कौन का बंद नहीं आ रहा नमन रबी के न का बगल वरना ये रोड को को तिलक कोस या रब्बी इन्नी या रब्बी नबती इसी मुबेरब्बी नुन दिसा इसी अभी हाउला ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ummata dhukkuba koo irratti qoosee dhiifama gochuurra dhageessan
والله والقبر جهنم قال مالي جهنم لا فهمت أمبيك جهنم لا فهمت جرا إيسه يسوي لكم بربادون جرا وجين ولا لكم برباد ربي مرات ورب كبكوس إلى يوم القيامة يا رب من جرام إيسه كي يا رب من رتين إيسه دنيا تيس آخرات تيس كفاية كوبا جبا نتكوسني نمنا جبسيسو جتشوا برادا بني حتى بجرينا دبني يا ربي متي ورنا ربسي ورنا جلتا يتاب تاب بودي ورنا جلتا يكوبرين بودي ورنا جلتا يشير بودي يا ربي نرتين نيسين أتون ديسو جتتا أن ظلم ما وجني جرا يا ربي يونغو يا توكو سيغام ماتشي جرا يا ربي يونغو يا توكو سيغام ماتشي جرا ورنا كوبا كورتنا ظلمي يا ربي نيسين إيش والله وبالله هذا كوج على وان جالس هذا كيس يبغى ديبي تو يسيف جرا النيس إن ديبي أكيد ديبي جاتي سوتش من جرا ما جرا شارع يكوني هو سيجارة مالي نام يلا درب يرام الحمد لله رب جعلنا خمرنا كده كوننا من الجيم نجرا ورمو دواف أدوا نما أدام بافتي وهم دسني ديسه والله أمتي ملك بقوتي بيسو كوننا من الجيم دواف أدوا أدام نما بافتي akkasi garuu rabbiin dhiisaa jedhamu bee ati rabbitti dhiisuu rabbiin akka jedhe waa hunda yoo toobatan zinaa hojjettanis waa hunda utuun beekii yoo itti galtanii dhiifama na gaafattan siniin dhiisaa jedhe waa lama malee alhamdulillah waa lama jedhe inni tokko nama irratti shaarra kee jedhe nama waa imtuu bira dhaqee xonqaa'ee bira dhaqee sooramuu barbaada hojjechuun barbaada dhukkuba fayyuun barbaada minaamin jedhee dhaqee rabbitti shaarra kee niisuu jedhe alhamdulillah cikeessan jiru lammaffaa haqa namaan niisu abbaatu dhiisa malee jedhe abbaatu dhiisa malee ani niisu amma abbaan niisu ture baguma mirga sana nuti isiniin niisu an isiniin niisu bareechaa kayree hojjetadha fuuldura rabbiitti dhaabadheen ganamaan isin eegaa Tarree achitti naa kafaltu Insyaallah. Wala gina kada kana wala gina. Pambiya dila tafsir. Rabbi wala man nisu. Nanti ko kumaja beta beta. Ati di hamaga dapat numale. Lagi ati di hamaga dapat numale. Inni odisas yon nimnes tiga mata manisa. Wanta kada munjuru. Kidi sheka kale. Ara wanne kasin juru. Ninne munjuru. Ai. Ati di hamaga faddo furra musu. Inni di hamaga singone. Tiga mata yalla wanta kana. Rabbi mirga fi. Yallam. Zullumaaf ana gidduu wanti tokko hin jiru rabbi. Yoo dhiifama godhe khayrii argata nan beeka. Utuu nama dhiifama godhee fi rabbiin biraa jazaa guddaa argata. Hin dhiisu. Wallahi billahi tillahi sheekni barbaade na dhiisu. Rabbiin aarii gubaa hin gubattee rabbiin gubaa sana si keessaa baasee nama dhiifama godhu siif rabbiif jecha namni rabbiif jecha mubee waa hunda dhiisa. Sigalee. Kun rabbiif jecha waa dhiise dhugaadha jazaa guddaa argata. Rabbii jecha waa danuu godheeraan. Rabbii jecha lubbuu tokko baraareera. Maal beekama lubbuu nama Liibiyaa keessaa baasee bakka beekaa baasee keessaa tokko naaf huccuusaan mala. Namni lubbuu nama tokko hambise sababa ta'e akka nama lubbuu biyya addunyaarra jiru guutuu jiraachiseeti jedhee miti yaa rabbi nama kumaataman wajjinan sii jecha kufee ka'e tokkitti keessaa naaqee bale yoo kan biraa haftenne tokkitti naaqee bal'aan nagaha nam tokko keessaa naaqee bal'aan nagaha rabbiin moonarraa qeebala waanan jedhee kan qaba takkaa rabbiin kan dheera beellee warri kaleessanaa rabsaatu achi buuteen isaan jiru kun annan jira appideet godhee dhumaayyuu ijoollummadde xobbee ta'e appideet godhee jira naan yeroo yerootti ciao bakka hafti koraatti hafti yaadachuun barbaada I love you, I miss you. Sobne golfina. Waa tokkittiin qimii qabadhe. Komentii cuufi maaliifan cuufama? Ada balatu dhufe. Ada balatu abaluu gaafatu. Aboola'u. Man dhagacha. Anaaf rabbiin gidduu waa tokko hin jiru. Kadaako. Anaaf rabbiin gidduu waa tokko hin jiru.
nangubadhe dhukkuba na ajjeesudha na gurraachesse bifumti koo